isiitana diin jabeessiti waan ta'eef diin jabeessiti waan ta'eef daaroo labutti hidhamu qabdi jeniiti abbaan mana siini dhukkuba riifarii dabarsan kara ciroo ka dabarsan waan dabarsan isii dabarsan kana isiis achirraa kaasanii kara ciroo fidan hidhaa hoggaa hospitaala seenu abbaan manaa kun du'e ruuhin keessaa baate ijumaan haa gartu isii hidha deebifna ijumaan garsiisaa jeniin ijumaan garsiisuun kun hin ta'uu jeniiti addunyaan nagaa jolle warri qilleensarra kan agartan meerka baasa laal jolleen feesbuuka quba qabdu wanti guutu jira agarte ijumaan garsiisaa jeniin ijumaan hin garsiifnuu jen isii akkasis fuudhanii hidhaa dabarsan makiinaan isii fidde reeffasaa kara gandaa galteen jara kana lamaan odoo waliin garsiisin sababni isaa aadaa warra rabbiin gurraacha juuti hammeenya isaanii akka akkasi gartan itti gaafatamaan poolisii Itoophiyaa wanti kun hanga ta'u maanaan himina bar namni beeku walirra fatina hanga akkasin lolan kun biyya diiguu jaama akkana dalaguun seenaa intala tanaa himanii hissi ol kutteetu deebisa akkanaatiin dhufe agartee haa amma wanti kun achirraa ka'ee ballate fatina isin godhuu fedheetiyan achirraa ka'ee ballatu jira keenyuma kana keessa gadi galoon jira kara hima isaan beeyne kara haadha abbaa isaan beeyne ka itti himan hin beeyne ka garaa isaa bira kutuu hin dandeenye ka jimaan